namoonni dubaroonni jechuudha biyya duba'i keessatti kan argamanii yeroo hammaa kanatti warroonni waraqaa iqaamaa qabanis akkasumallee iqaamaa kan hin qabne yeroo hammaa kanatti baay'ee walitti qabamaniituma kan qabamaa jiran poolisootani himamaa jira jechuudha. Kanaaf iyyuu namoonni biyya sana keessatti argamtan imireet yookiis immoo duba'i keessatti of eeggannoo akka taasiftanii maqaa nama tokkootii fi maqaan keenya shamarran biyya arabaa hundumayyuu walitti qabamee to'ii badaatii jira dhugaa dubbachuudha fi xannacha tokkoo fi foon hundi aja'aa jedha Oromoon gaafa mammaaku. Dubaroonni keenya maaliif akka biyyaa baate hin beektu. Kanaaf waan argite keessatti kuftee waan argite keessaa oolte hamma jechuudha biyya keenyallee maqaa shamarran biyya arabaa keessa jirtu ishii bo'aa jireenya ishii yooman jijjiira jettee obsitee hojjetattu gola namaa keessatti maqaa keenya nyaatti. Kanatu maqaa keenya waan hin taaneeni kaasisa. Ashamaa harka fuunee hordoftoota koo nagaa waaqayyo lafaaf iddoo jirtan hundumatti isiniif haa baay'atu jechaati. Hara kan dhuftanii nooraa baga nagaan dhuftanii subscribe gochuudhaan gara maatii keenyatti dabalama. Akkasuma immoo jalqabaa kaatanii amma har'aatti kan na wajjin turtan na jajjabeessuudhaan yaada naaf laachuudhaan viidiyoo koo share like gochuudhaan kan na wajjin turtan guddaa isaa galatooma isiniin jechaati. Har'a jechuudha mucaan isin suura isaa argitan daa'imni xiqqashoo araasiin kuni mucaa akkana bareedu kuni jechuudha. Yeroo ammaa kanatti namoonni guddifachuutii dandeessanii lakkoofsa keessan akkasuma immoo keessan nu dubbisaa jechaatii jiru jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf wanta baay'ee nama jibbisiisu wanta baay'ee gurra namaatti illee dhaga'uudhaaf kan hin tolle namni hedduun jechuudha dhala argachuudhaaf aarsan inni hin taane hin jiru. Dhala argachuudhaaf kan maseenet kan immoo jechuudha aarsaa garaagaraa baasee kan himimaasaa cuufatu kan himimaasaa lolaasaa deemu namoota hedduu argina jechuudha. Namoota maseena ta'anii garuu jechuudha inni iddoo hin taanetti bakka barbaade oolee waan barbaade keessatti kufee karaa waaqayyo hin jaalanne seera waaqayyo hin eeyyamne jechuudha karaa seeraan haala sagaagalummaadhaani. Wanta kana raawwatee lubbuu ajjeesudha jechuudha karaa biraatiin. Maaliif daa'ima kana fuudhanii gaafa godatti gatan sareen tokko allaattiin tokko waanumti ta'e daa'ima kana daa'ima xiqqashuudha waan ta'eef butatee nyaachuutii danda'a jechuudha. Dhugaa dubbachuudha fi kuni baay'ee jechuudha. Kuni waan baay'ee fokisaa hojjechuudha. Biyya Duba'i keessatti ta'iin kuni kan inni raawwate daa'imni kuni goodatte jechuudha kan ishiin argamte lammiin immoo lammii Itoophiyaati. Daa'imni kuni kan ishiin irraa dhalatte shamarran keenya jechuudha. Yeroo tokko wanta biyyaa bahaniif iyyuu hin beekan jechuudha. Jaalala itti fakkaateeti miira keessa galuudhaanii mana madaamii keessa ba'anii wantoota garagaraati kan isaan raawwachaa jiranii. Kana gaafa isiniin jedhu namoonni mana madaamii keessa rakkatanii ba'anii alarratti jechuudha waraqaa eenyummaa isaanii hojjetatanii kaayyoo isaaniitiif jireenya isaaniitiif jedhanii hojii isaanii seerumaan kan hojjetatan hin jiran jechuu koomiti jechuudha. Akkasiin hawwattanii garuu baalageen takka kan biyya keessatti bartee kan biyya keessaa fudhattee tooyi kan baate amalli baree nama dhiisu jechuudha. Amalli baree harki hanna baree doolutu socho'aa jedha Oromoon gaafa mammaaku. Hammallee jechuudha hamaluma biyyatti barte sana jechuudha kan haadha ishiitiif abbaa ishiitiif hin ajajamne kan asiin baatu kan achiin baatu jechuudha. Kan maqaa biyyaa xureessitu kan maqaa maatii ishii maqaa haadhaa maqaa obboloota ishii xureessitu hammallee biyya namaatti wanta baateef kaayyoo baateef kan hin dagattee tooyi wanta akkasii kana raawwatti jechuudha. Yaada kaayyoo namni akkanaa kaayyoo maal qabaa miti. Namoonni tokko jechuudha biyyuma keessatti iyyuu yaanni isaanii sirrii miti. Maatii isaaniitiif hin ajajamanii bakka barbaadan ooluu gaafa bakka barbaadan oolanii bulu jechuudha. Gaafa dhaqanii wanta irratti kufanii uumaa isaanii kan sodaan ija namaa fuulduraa fagaachuudhaaf jechuudha kan isaanii biyyaa ba'an malee akka isa ijoollee hiyyeessaa hojjannee guddannee maatii keenya jijjiirra obboloota keenya jijjiirra waan tokko bakka wanta akkasii sammuu isaanii keessa hin jiru jechuudha. Karaa ittiin jechuudha hojii isaanii ammeenyaa kana babal'isanii kan isaan barbaadanii waaqayyo uumaan keenya nutti araaramu sinin jedha dhugaa dubbachuudha fi
daa'ima kana ilaalee baay'ee tokkoon gaddee waaqayyoon illee dhugaa rabbii hin komatamu garuu otoo warra dhabee too'i maseenee yeroo hundumayyuu imimmaa lolaasu heela kan qabu sana odoo kenne garuu baay'ee bareedadha. Haa ta'u iyyuu malee jechuudha iddoo hin taane kanatti immoo jechuudha dhalatu baay'ata jechuudha. Maaliif akka ta'e hin beeku malee hamma biyya Imireet keessatti namoota waraqaa qabanis kan waraqaa hin qabnes lammii Itoophiyaa kan ta'an hunduma isaaniiyyuu walitti qabanii guuraa jiru waan ta'eef namoonni mana madaamii jirtanii akkasuma immoo suuqii wantoota garaagaraa meeshaalee suuqii isinitti dhiyaatu fuudhuudhaaf kan baatan akkasuma immoo isbeelillee yeroo gattanii adaraa keessanii of eeggannoo taasisaa isiniin jedha. Yeroo hammaa kanatti walitti qabanii lammiin Itoophiyaa araamadha. Lammiin Itoophiyaa waan akkasii raawwataa lubbuu namaa ajjeesaa. Lammiin Itoophiyaa dhaleeggataa dhalasaa hin jaalatu. Lammiin Itoophiyaa waliif hin tolu waliif iyyuu hin yaadu waan akkasiiti jechuudha. Kana saamaa jiru hin beektu jechuudha. Sooshaal miidiyaa kanarratti immoo karaa tiktookitiin illee gadhiifamee jira. Wanti immoo sooshaal miidiyaa irratti gadi lakkifame immoo addunyaa mara qaqqaba waan ta'eef maqaan keenya badee jira jechuudha. Maqaa namoota muraasatiif jedheet maqaan hundumti keenya iyyuu badee jira sinin jedha obboloota koo baay'ee jechuudha. Wanta fokkisaadha. Kanaafillee isinillee adaraa keessanii of eeggannoo taasisaa isinin jedha. Warri waraqaa qabdanis warri waraqaa hin qabnes akkasuma immoo jechuudha. Haati mucaa kanaa obbeekta jechuudha. Oromoo soo taate Amaaras bakka kamiyyuu ta'e jechuudha. Lammii Itoophiyaa keessa taate mucaa akkana fakkaatu kana jechuudha. Deessee lubbuun namaa otoo oomasitti fakkaatiin kan gattee too deemte maqaa kee eeggachuudhaaf jechuudha. Jireenyuma biyya lafaa kana jettee lubbuu kana dabarsitee kan kennite ani wanta sin jedhuun qabu huuman keessatti haaraaramu sin jedha. Wanta akkas gooteef ani garuu dhugaa rabbii baay'ee tokko natti ulfaata. Garaa haadhaa dhiisatoo jechuudha. Ani gaafani da'ee ofii kootii hin argine garuu gaafan daa'ima harge garaatu na booraa'a jechuudha. Ani obboloota koon guddisee xiqqoo irraa kaasee warra na booda jirani isaaniyyuu jechuudha. Bakka akka waan ofii kiyyaa da'ee akka waan ofii kiyyaa wajjin rakkadhee akka waan ofii kiyyaa obaasee nyaachise akka sanatti jechuudha kan isaan natti dhaga'amanii namni immoo jechuudha ji'a 9 haati takka garaatti baattee wajjin dheebottee wajjin beeloftee handhuura ishiitirraa nyaata kana wanta qaama ishiirraa dhiiga ishii soortee daa'ima kana ji'a 9 guutuu garaatti baattee miixattee deessee yeroo ishiin akka kanatti dabarsitee dhala ishii gattu baay'ee dhuma tokko jechuudha. Dhugaa rabbii na dhibe keessa koo isiniin jedha. Wanta akkanaa waan waaqas hin qabu wanta nuti ofii keenya beennee keessatti kufnudha waan ta'eef obboloota koo miira keessa galtanii namoota jechuudha isin ababbalanii mana madaamiti isin baasuu kan barbaadan akkasuma immoo mana madaamii keessa baatanii bakkeerra kan hojjettanillee hojii dhuunfaa keessanii akkasuma immoo mana madaamittillee ijaazaa kireeffattanii yeroo tokko boqonnaa baatanii manuma madaamii keessallee kan hojjettanii gochoota akkasii fokkisaa kanarraa of eegadha isiniin jedha. Maaliif nama kamittiyyuu haa ta'u jireenyi biyya lafaa kun itti toleetoo hin jiraatu garuu borutti jechuudha huumaa keenya fuulduratti gaafa mul'anne wanta goone kana hunduma isaa jechuudha sababa isaa wajjin dhiyeessuuti dandeenya. Sababa isaallee yoo dhiyeessine firdiin nu oolchu jechuudha. Kanaafiyyuu lubbuu keenyatti akka hin faranne lubbuu akkana kana waan akkana gocha fofokkisaa kana nama sobuu nama gowwoomsuu waan nama nyaachuu waan nama hatu gola keessa jiraannu irratti immoo wantoota hamaa isaan nu bira hin jiru jedhan jenne fakkeenyaaf viidiyoo waan ta'e ilaalee tan ture jechuudha. Mucayyoon tokko madaamiin koo aligaa afinaan jettee baate aligaa lama bichaa hafeen tokkicha hafee jira amma sanatti narra foggaa ishiin dhuften isa kana hafaa nan boqodhaa eessa ishiitti na argiti jettee mucayyoo sun tiktook irratti waraabdee jirte jechuudha. Aligaa jaraarra ciisaa aligaa jaraallee waraabatii jirti jechuudha. Egaa obboloota koo namni nu arguu yoo dhiiseyyuu jechuudha kaameraa uumaa keenya jala bahuuti waan hin dandeenye fi tokko kan biyyaa baanee fi akka yaada koo akka kiyyaatti jechuudha. Hojiidhaaf waan ta'eef hojii keessa irratti xiyyeeffadha. Hojii keessa seeraan hojjedha. Hojii keessa madaamin amma teessee isin ajajjuutti teessanii hin eegina. Ofii keessanii wanti qoshaashan yoo manni qoshoshee laalatoo iddoo qoshoshee qulleessadha. Akka mana keessanitti akka jireenya keessanitti akka sanitti ilaala. Maaliif iddoo jirru kana jechuudha.
isaan mana keenya isaanii nutti gadi dhiisanii maalitti nu beeku amma bakka nyaadhinnaan walitti nu fide jechuudha. Garuu haa ta'uyyuu malee isaan nu amananii mana isaanii jireenya isaanii hunduma wanta qaban hundumayyuu nutti kennanii nu biraa ba'u jechuudha. Kana eenyutu nutti kenne ani dhugaa dubbachuudhaaf akka jarri natti kennanitti otoo hin taane imaanaa godhee waaqayyo akka qabi jedhee natti kennee tokko akka sanatti ilaala jechuudha. Kanaaf iyyuu obboloota koo kan keenya miti jettanii nyaata isaanii, meeshaa isaanii, mana isaanii hin qisaasessina akka keessa sanitti ilaala. Gaafas waan namaa jechuudha. Abbaa sun na bira hin jiru jettanii qisaasessitanii waaqayyo immoo jechuudha. Jireenya keessan keessatti wanta isin itti baqa waa isin itti boqonne tokko waa yeroo hundumayyuu keessa keessan isin waaddu tokkotti dabarsee isin laata jechuudha. Wanti isin hojjettan suni deebi'ee mataa keessan irratti ta'uu danda'a waan ta'eef wanta gaaris amaas yoo ta'e jireenyuma keenya irratti deebi'ee waan ta'uuf waanuma gaarii ta'e waanuma waaqayyoo fuuldura uumaa keenyatti namni kamiyyuu akka amantaa isaatitti amaa hojjedhu kan jedhuun hin jira jedhee yaadu. Kanaaf iyyuu wanta tokko wanta gaarii raawwannu isiniin jedha. Mucaa kana immoo dhugaa dubbachuudhaaf waaqayyo nama haa kennuu fi rabbi isaa guddisu haadha sana immoo waaqayyo ishiidhaaf haa dhiisu wanta hin jedhu hin qabu isiniin jedha. Obboloota koo baay'ee tokko nama gaddisiisa. Kanaaf iyyuu wantoota akkasii kanarraa of eeggannoo haa taasisnu isiniin jedha obboloota koo. Kuni baay'ee fokkisaadha. Biyya keenya illee lammii keenya illee in arrabsiisa isiniin jedha. Miira keessan eeggadha. Wanta biyyaa baataniif eessa akka jirtan, maalitti akka jirtan, boruu keessan, galgala keessan, uumaa keessan sodaadha isiniin jedha. Waaqayyo si wajjin haa ta'u. Dogoggorri yoo jiraate na of galchaa isiniin jedha. Nama waan ta'eef nan dogoggora yaada keessan naaf kenna. Viidiyoo kana sheer laayik godhaa.